baye jalalan si kamu dugaan ani ani waman oji aman ojiin kabui yaron dufya sehati monetti golbitu ojiin argaten se emi manke mo sogidde jirenya ko isa cabbaeti yero meka megan sigara manuma ko litte dipte bata dako kuni mo wangu damiti kanafiyu kurako mali kab mo wambra yande tolish manuma kelalu emini mana ko lalte yoset tore mo tawde ndes yoset tore mo blus ta yero sta on kabwati yube tante fi ko ta mad fishkai nare fishkane nyura tiyato ko mal jedi si wamu ti ko bare du kolfi ke akka bishan abaya dangala eh idike akka biftu kalama ifsa il kanke mo qirrache lagawash bare magala dacci oromiya jedi si ifsulata Vai isso já não. Mas vai isso já não. Como chunque ipsamila cotiti, que sande devia. Gursike muana fbosona, que satana aragal fatta. Karuntu makana si kaze bi, ega beresa kitaba yero tatu je chota kasin jala la ipsita. Emi manke mo sogidde jirenya ko isa cabba eti. Baye jalalata baye jalalan si ko dugaan ani ani waman oji amman ojiin kabui yaron dufya sehati monetti golbitu oji dargaden se akkasana tharo filala baye ngamada kesiko imbokota kesiko mali hi ojiin kabana ko gasadi gudu Gasa di gutu no jida be gata uyun garu amma ini gudan erga kitaba kana matta siti jirenyu konfo yare yar kanu ma fere isa shakalu fere milo de raka e tayam mali di e soru matti deftem bertu inche ma soru ero soru mtumo raka tam gara jar kaba amma ero ba yero ni nyata cima da ke nyat du hotel gudda da namun tira gese guya turbana de fatis gana ma ke galgalas Kosa mungkin kan jalan. Kosa mungkin, isu adu guma si jalan. Isu adu guma. Ani si jalan tak? Kosa kita tidak nampak macam tu kan jalan tak? Si kau macam si sari. Bagi. Ojin kau bukan mana fikir. Kena kena kau bang. Eh, tu kan aku cipta rilala. Am, karena bodoh kan rosi baru ni zaman. Kita apa kan amat asin? Eh, bahas ni umat terberagai mu. Beri miliona miliona gala. Aci bodoh ni mana si bita si? Mana tu kau faham si bita? Ofiko mana mana kau faham bita ofiko? Isa isa kan godi lah matanya macam sate. Sangketi mu? Darbini mu darbini dan aci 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 rob asbokar robu aci an an. Macam tu si sate tenan ini jadi. Kalau you ati oji imbata, nampak kan jelas. Taksi sini riftu, saya duka. Konkolata adi sasi bete nado dua teh sani. Suhu teh dia office, suhu teh dia. Bawa nak aku gawat nanti tu fajju. Jirenya kasih kesan si jiran cis. Sana ratu mau arwah nara si bete fibula. Mal dan mula tak kan kenu musla. Nah, ini satu mete. Berana, ana. Kuni kolak kita apa kau di? My God. Ba everida. Wow. Muka herko. Ba everida duga. Actually muncan design kodis bayi bayi macam mana? Ba everida cuci. Wow. Duga mu. Duga. My God. Eh, sarayu ya anatu bayi ya ada kan dua jira. Kan asri itu jete. Kan afsir itu dia, anak tu duduk bajar. Guia sedet, semua guia sakit. Riba mereka boleh ni. Tu nak kan sakit. Tiket ada kau cumfu, ada kau cumfu, ada kau cumfu. Umar rati
isa kana baase gurbaan waan tokko hin beeku maal godhu naan jedha kasarara tokko sarara ammas maal godhu hirko naan jedha galgala yeroo deebi'e rafus naa bilbila maal godhu hirko maal godhu hirko amma yeroo naa bilbila ol kaasee man isa kana moo akkas godhe isa kana moo akkas godhe yaada hunduma isaatti meeni mukichis akkas haa ta'u anis akkas jedheen nan jiru gaarii dheedheen hiikaa isaa hunduma isaatti meeni hojjechiise omaan jedhu gaa akkan yaade naa gochuu baatus immoo gaarii godheera namoonni jaallataniiru. Maalitti taa dhugaa keeku eessa dhugaa an kennaan gali guyyaa saddeet guutuu osoo irra fin akka uumatti dhaabattee deemte isan na dhibaama isan na dhibaa ani isa dhugaa fadha cimaa dhatii siin jedhaman baay'ee nama dhibaa hirko baay'ee waan si dhibu mucaaneen gadda waan kana dizaayin godhe na bira dhufe hirkoonii yaadannaa dhufuu didee. Wama sitti fakkaate godhi baay'isa dhiphachuun barbaachisu maal mallaan jedhee jenna maaliif muka hirkannaaf ta'u wayii dhaabdee suura rikoommoottiin hirkistu maqaasaa wajjinis hin deema maal maal jedhee yaada kennee fi hin ture gaa dhiphachuuf immoo amma yaadeen walitti bareechee hojjete. Situ isaaf yaada kenne inni fayyachuudhaan as. Wal agartanii moo. Erkoo dhufee ture. Innis gaafatee dizaayinii akkaataa itti hojjetu itti himtee utuu hin beekin wal agartanii jiru. Wal agartuu ree? Eergu. Kitaaba kootti isatu isatti mee dizaayinii kana isatu hojjetaa jechuudha. Mucaa gaariidha moo? Gaarii. Hin danda'amu miti dizaayinii gochuu baay'ee gaarii. Baay'ee nargitu kunoo. Baay'ee amalas qaba. Baay'ee. Baay'een jaalladhe dhugaa. Mucaa moo? Kabarii keen jedhu. Maallatti immoo maaliif barbaachisa maal? Ati isaatti hin taa'e inni hojjeta. Anumaan beeku isin ana dudduuba deebitanii wal agartaniitu shira xaxxanii akkasittiin kan hojjetu. Yoom hojjettu isin kitaaba kan keessaa yoom gaddeessitu inni dizaayinii si hojjeta waan giddu giddu galu baafattanii maal rakkoo maalii qaba? Ani maalan beeka silaa? Yoom ba'a kitaabii kan keessaa? Kan koo moo kan keessatti dursa? Maal jechaa jirta maal jechuu keedha? Maal jechuu maalii qaba? Nutuun hin beekii wal agartu buna wajjin dhuddanii kaaffee meeqa wajjin teessanii kana mari'achaa turtan. Kan hundumaa dheeraa? Yoomitti yaaddan mee waanuma fedheefu? Maal? Cidha keessa. Yeroo meeqaan meeqaan si garadhe manuma koollittee deemtee baata. Bakkoo. Kunimmoo waan guddaa miti. Kanaaf iyyuu kun rakkoo maalii qabu moo waan biraa yaaddate. Tolish manuma kee ilaaluu dhabni. Mana koo laaltee yoo sitti tole immoo taa'uu dandeessa yoo sitti tole immoo buluus taa'uu dandeessa. Yeroo itti taa'uun qabu ati iyyuu beektaa waan ta'eef kottu amma deemnee mana kee ilaale. Amma laa deemnee ma baana waan ta'eef. Manni kee homaan jettu bareedudha. Soofaan kees hin bareedaa. Harree maal goota gaa kun amma hin bareeda gaa maal goota qofaa marra teenya qofaa marra taa irra teenya. Qofaa jechuun hiriyoota kee. Hiriyoota dhiiraati isaanis jiru isaanuma wajjin qofaa marra teenya kati qoosheeshanitti qofaa mati irra teenya ammaa qofaa meedhama ka. Nu dhugaadha manna durbi keessan jirre. Maarree dhugaa. Akka lafa kanaan diriirsa amma yeroo taa'ima qofa as keessa taa'u waan baay'ee yaada. Mukaaniiti. Waan ta'e tokkonni fuudhee deebi'a. Rakkoon qabu. Booddee ilaaluu dandeenya manni keessa sireenis jira waan baay'ee jira xiqqoo nan deebi'a. Rakkoon qabu nan ilaalu dasaa. Akka lafa kanaan diriirsuun siin jireenya. Olichi deemaa irraa ani iddoo biraan deemaa irraa jedheen gaafa iddoo biraan deemaa irraa maal maal jedhuuni. Isheen kee maatte mana kee ol lixee hafee mana kee seenee ba'ee mana kee dhaqee argee namoonni karaarraa yaa'anii dhufanii maaf boossiftamu caa obboleettii manaan qabdu naan jedhe namichi tokko waan ijaarsi obboleettiin qabdu asirrattamittiin mucaa durbaa karaarra dhaabbachiifte mucaa durbaa boossifte obboleettiin qabdu haadhan qabdu ati naan. Akka lafa kanaan diriirsa nama miti imlaa waan siin galu imlaa siin galu waan saana maal akkan godhu waan waan. Fishkaa eddaayi. Kun waan machi taa'insii bilbilaaraa silas natti tolee nan ciniin wanta inni yaadaarummoo sitanii waama fedhiif mul'afan jiru beektamni.
أنا ما شنو وان أدوني أنا شنو وان اللي سمعت بكاتو. أتو. تولي. رجلي رجلي رجلي. طب مو كفته؟ وا لك وان تكون مو كفته. فيش كائن ناره. فيش كائن ينورا. مشاري يا كده كده. ما نجلس استفكر كتيره. نعاتي يا تفكر كنا ما نعاتي غافل فتاه. نعاتي رفيل فتاه. إمال قدرنا نجرا بيتا. مال قدرنا نعاتي رفيل فتاه. أركلي كتني نعاتي نتو. بيت مو؟ بيك أما إذا كا أما ياتي كا روبيلا فتاو؟ ما فيش كائن ناري فيش كائن ناري روبيلا ما تسيني فيش كائن ناري لأنه كمان أركا بويته. ما لنا شوف إني تنافت مو أستي ما توي فيش كائن. أكلا بكنا أنا غرويته ده. وانتي باي وان أما وان نبين وان ياتي مو وان باي ده. لا ياتي بيجي ده كلا غروانتي. Jadi bahagia mah beredar. Ah, galak tu. Jika alto kutukko, malih akasitin umah mana minjer. Ya. Isa? Kalau bukan anak diri so alto kutukko memang. Serenis jira, betul ke? Serenis jira? Serenis jira mana kes? Okay. Ironya tiada, nyata nyata curi dalam. Fiska aku malu kata. Karena aku. Nanggil di wanita di chart. Nanggil. Nama anggal, anu maafun anggal le. Negara ni tem, mana je tem berum so? Berum si perih dah lah. Ega, dufung kena nolai muat seneti kawan tan je deh. Naha? Hah? Seneti kawan tan je. Cun, jirai rei kawan untuk kutukko. Cun, lah majulai ni, semer ni. Mana irafa dekat ni? Itu mah calder ni yoga le ni. Mana durban nak kilai ni? Mana durban itu? Mana irati le ni? Fa bayas umal malas mana jadi raya aku tak keroa so. Anak kan sedih besi ni mana? Durban jengkulia tak aku faham nak kesetai mereka. Jadi bayi malah kalau fakar anak diri sesuatu lah. Durban jengkulia tak aku mana kesetai aku. Tapi mereka ni fiska ignore. Sre lalu berban ni sre. Rakun kamu naik lal, naik lal. Bayi berenda juga. Atu, atu berenda. Juga.